Gareen adda bilisummaa uummata Tigraay Dabratsiyoon Gabra Mikaa'eliin durfamu mootummaa Eertiraa waliin hojjechaa jiraachuu maddeen odeeffannoo nageenya biyyaalessaa Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himan. Akka maddeen nageenyaa ibsanitti garee caasaa nageenyaa Itoophiyaa waggootaaf hoogganaa kan turan obbo Geetaachoo Asaffaa fi qondaala buleessaa adda bilisummaa uummata Tigraay Sibahat Naggaatiin durfamu mootummaa Asmaraa garee Dabratsiyoon faana waliin wal qunnamsiisuuf hojjechaa tureetii jira. Hooggantoonni olaanoon murna adda bilisummaa uummata Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'eliin durfamu gara Asmaraa deemuun bulchiinsa yeroo Tigraay akkamitti akka aangoo irraa kaasan mari'achuus maddeen ibsaniiti jiru. Kanumaan wal qabatee bulchiinsa yeroo Tigraay keessatti deeggartoota hedduu akka qabuu fi kutaa dargaggootaa waraanaa akka hin barbaanne marii kana irratti kaafamuu isaa dhagahame. Kunis bulchiinsi yeroo aangoo irraa kaasuuf rakkisaa ta'a jechuun walgahii Asmaraa irratti dubbatamutu ibsame. Kana malees qondaalonni mootummaa Eertiraa fi hooggantoonni olaanoo murna adda bilisummaa uummata Tigraay kan Dabratsiyoon Gabra Mikaa'eliin durfamu faannoo waliin hariiroo akkamitti uumuun akka danda'amus mari'achuu maddeen nageenyaa nutti himaniiti jiru. Wayituma kana faannoon garee hedduutti qoodamee waan jiruuf gamtaa waliin uumuun rakkisaa akka ta'e, rakkoon kuni ammoo Walqaayitii fi Raayyaa waliin walqabatee humnoota naannoo Amaaraa waliin waliigaltee irra ga'uun rakkisaa ta'a jechuun dubbatamaa akka ture maddeen nageenyaa ibsaniiti jiru. Haa ta'u malee carraaqqiin kun itti fufee akka jiru OMN dhagaheeti jira.